هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan obboleewwan keenya kakayriidha? Alhamdulillah, baga jiraattanii. Insha Allah kanatti aansuudhaan, akkuma beekamu, barumsi keenya ka guyyaa har'aa waa'ee agartanii ka azkaara sujuudaati jechuu, zikriiwwan sujuuda keessatti jedhamtu, ta nabiin keenya jedhee, ta adda addaa. Duuba zikrii duraallee barannee jirra, akkasuma lammaffaa, sadaffaa, afuraffaa, shanaffaa, darsiin keenya ka har'aa torbaffaa jirra insha Allah. Kanaafuu qaceela qabadhaa isiniin jedha, qaceelatti haffazadhaa. Yeroo sujuuda bu'u, yeroo adda isaa lafaan tuqe, nabiin keenya isii tana jedha. San keessa jirra. Duuba darsii maraa jala deemadhaa, qaceelatti qabadhaa isiniin jedha. Duuba darsiin keenya ka har'aa zikrii sujuuda keessatti godhamturraa isii tana: سجد لك سوادي وخيالي وآمن بك فؤادي، أبوء بنعمتك علي، هذا يدي وما جنيت على نفسي. Akkana jedha nabiin عليه الصلاة والسلام yeroo sujuudu isii tana jedha. Du'aayii ajaa'ibaatii qabadha. سجد لك سوادي وخيالي وآمن بك فؤادي، أبوء بنعمتك علي، هذا يدي وما جنيت على نفسي. سجد لك سوادي وخيالي وآمن بك فؤادي، أبوء بنعمتك علي، هذا يدي وما جنيت على نفسي. Irran deebi'a. سجد لك سوادي وخيالي وآمن بك فؤادي، أبوء بنعمتك علي، هذا يدي وما جنيت على نفسي. Irran deebi'a. سجد لك سوادي وخيالي وآمن بك فؤادي، أبوء بنعمتك علي، هذا يدي وما جنيت على نفسي. Akkana duuba yaa obboleewwan keenya, ma'anaan isii hoo, zikrii tana ma'anaan isii, takkiyyuu du'aayii tana ma'anaan isii maal jedha? Yeroo sujuuda godhan jedhan jenne. سجد لك سوادي, siif sujjuudee jira zaatti tiyya. سجد, sujjuudee jira, لك, si'iif yaa rabbi, سوادي. سوادي jechuun zaatti tiyya jechuu, qaamni kiyya. وخيالي, gaaddidduun tiyyallee. وآمن بك فؤادي, sitti amaneetin jira. فؤادي jechuun onneen kiyyallee. أبوء بنعمتك علي, nin amana, nin aqarrara qananii kan kee ka ati narratti oolte, tola ati narratti oolte nin aqarrara. هذا يدي, kunoo kuni harka kiyya. وما جنيت على نفسي, waan agartee balleessellee, على نفسي, lubbuu tiyyarratti. وما جنيت, waan badii dalagellee, waan dalagellee jechaadha. Badii jechu, جنيت un kun dili, ismi cubbu. وما جنيت, waan dalagellee jechaa cubburraa, على نفسي, lubbuu tiyyarratti waan dalagellee nin amana. Kanaafuu maal barbaada? Na araaramii barbaadare. Akkana jechuu ma'anaan. سجد لك سوادي, sujjuudee jira si'ii kanaaf, سوادي, zaatti tiyya, takkiyyuu qaamni kiyya. وخيالي, gaaddidduun kiyyallee. وآمن بك فؤادي, sitti amanee jira onneen kiyyallee. أبوء بنعمتك علي jedhee bare. Nin amana agartee kaa, nin aqarrara, nin amana, nin sabachiisa tola ati narratti oolte, qananii hedduu narra oolte jechuu. Harkaaluu kana naa kennite, ijaagurra naa kennite, nyaataa dhugaatii waa hagamooni rabbiin namarra oole lakkaanii keessaan ba'an qananii rabbi. هذا يدي jedhe, kunuun kun harka kiyya jedhe. وما جنيت على نفسي, waan hin balleessellee nin amana, على نفسي, lubbuu tiyya irratti. Takkiyyuu cubbuu dalagellee nin amana agartee lubbuu kiyya irratti. Namni agartee kaa yoo waa balleesse uf miidhe jedhanii beeytanii, yoo waa zollome uf miidhe. Innii zalamtu nafsii maaliif jedhan? Yeroo agartee ka badii tokko dalagan lubbuu ufii tana miidhan jechu, ka guyyaa qiyaamaa azzabamu isi'i. Kanaaf namni har'a hate nama jalaa hate san hin miine, uf miidhe jechu. Akkasani duuba akkatti du'aayii tana jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeroo suyyuuda isaa suyyuudu. Isii tana akkanatti deddeebifnee jechuu qabna, obboleewwan keenna. Irran deebi akka haffazdaniif jecha. Maal jedha nabiin yeroo suyyuudu? Sajada laka sawaadii wa khayaalii wa aamana bika fu'aadii abuu'u bini'matika alayya haadhaa yadii wamaa janaytu alaa nafsii. Irran deebi'a. Sajada laka sawaadii wa khayaalii wa aamana bika fu'aadii abuu'u bini'matika alayya haadhaa yadii wamaa janaytu alaa nafsii. Irran deebi'a. Sajada laka sawaadii wa khayaalii wa aamana bika fu'aadii abuu'u bini'matika alayya haadhaa yadii wamaa janaytu alaa nafsii. Akkasi duuba yaa obboleewwan keennaa, warra haffazee irraa fayyadamu Rabbiin nu haa godhu jenna duuba.